Baay'ee akkam nagaadha galeenyi waaqayyoo isiniif haa ta'u. Har'a mata dureen nuti ilaallu waa'ee dhukkubbii garaa yeroo laguu namatti dhufu. Kana jechuun gara biraatiin menstruation jechuun beekama. Haa ta'uutii dhukkubbiin garaa keenya gadameessaa yeroo marsaan laguu dubartootatti dhufu baay'ee beekamaadha. Dubartoonni baay'eetu dhibee kanaan hubama. Yeroo marsaan laguu dhufu dhukkubbii yeroo ni uumamu jiraata. Haa ta'u malee dubartoonni tokko tokko irratti dhukkubbiin kun baay'ee hamaa fi dubartoonni baay'een sababa kanaaf barumsa yookiin hojii idilee isaanii irraa akka hafan fi akka seeraan hin hojjanne isaan taasisa. Dhukkubbiin kun bakka lamatti qoodama. Isaanis piraayimarii menstruation isa marsaa laguu isa tokkoffaa jechuudha. Piraayimarii means first jechuudha. Inni kun kan dhibee gadameessaa waliin wal hin qabannedha. Inni lammaffaan immoo dhibee gadameessaa waliin kan wal qabatudha. Dhukkubbiin laguu kun dhibee gadameessaan wal hin qabanne dubartoota yeroo jalqabaatiif waggaa takka hanga lamaa eega marsaan laguu argine booda kan mul'atuu fi dubartoota waggaa isaanii 14 hanga 24 ta'an irratti kan mul'atudha fi akkuma umriin isaanii dabalaa deemuun hir'achaa deema. Dhukkubbiin kunis guyyaa tokko dursee osoo laguu isaaniitti hin finne keessa hanga guyyaa 2 hanga guyyaa 3tti wayitii laguun isarra jiraattu jechuudha kan mul'atudha. Dhukkubbiin marsaa laguu kunis dhibee gadameessaa dhufu immoo osoo laguu isaaniitti hin dhufin torbaan 1 hanga 2 eega dhukkubbii booda wayitii laguun dhaabbatee booddee itti fufanii isaan dhukkuba. Dhibeen kun akkuma umriin dabalaa adeemuun namatti dhufu jechuudha. Waggaa 30 hanga waggaa 40 booda immoo dabalataanis dhibeen kun dhukkubbii yeroo fertilizationii fi bobaa bahan ittiin dhahamu jechuu danda'u. Furmaataa fi yaaliin dhukkubbii yeroo marsaa laguu sun maal ta'uu danda'a yoo jettan kana dhibeen gadameessaa waliin wal hin qabanne piraayimarii jennee turre yeroo baay'ee ofitti isaaniitiin bada jechuudha. Garuu yoo dhukkubbiin kun turu ta'e yookiin immoo dhukkubbiin baay'ee hamaa ta'e kanneen armaan gadii fayyadamuun isaan gargaaruu ni dandeenya jechuudha. Fakkeenyaaf bishaan baay'isanii dhuguu jechuudha. Guyyaatti hanga birciqoo 6 hanga 8 jechuudha. Akkasumatti illee nyaata kuduraa fi muduraalee garaagaraa nyaachuu fakkeenyaaf kan akka timaatimii, zanjabil fi abukaadoo fi kanneen fakkaatan jechuudha. Dhaangaa yookaan shoorii jechuudha. Bishaan ho'aan tibba sana maal godha dhiqachuuni, sochii qaamaa sassalphaa gochuu, bishaan ho'isisuun eega ho'aa booda uffata xiqqoo yookaan fooxaa jechuudha keessaa yookaan uffata haaphii inni jedhame kanneen akka isaan fa'aa uffachuudhaan jechuudha. Keessa garuu cuubnee keessaa baasnee yookiin haaylaandii keessatti naquun suuta jedhanii iddoo dhukkubbii sana irra shukuumuu yookaan irra moggaan jechuudha. Osoo baay'atee hin ta'in suutatti gubbaarra akka nama fakkeenyaaf iddoo madaa wayii takka amma fakkeenyaaf harka keenyarra iddoo madaa takka yeroo qabe akkaataa ankoolii mana hakimaa suniin
irraa madaa sana irraa dhiimu jechuudha. Akkasitti irraa dhiquu jechuudha. Suuta jedhanii iddoo dhukkubbii sana irra shuqqumtu jechuudha. Hirriba gahaa rafuu, qoricha miira dhukkubbii hir'isan kanneen akka laayipoopiriinii, aayidoomiyootikii fi daayiklooriikii fi kanneen kana fakkaatan akkasumas darbee darbee qoricha qusannaa yookaan qusna maatii liqimfaman kanneen akka okokopsiliin fudhachuu, gargaarsa xinna sammuu gochuu kanneen akka godhu iddoo maatii yookaan fireewwan baay'een argamu jechuudha. Kana booddeellee gootni yoo dhukkubbii dhiisuu didee fi dhukkubbiin kun kan dhibee gadameessaa waliin wal qabatu sakandii irratti yoo ta'e immoo mana yaalaa deemuun ogeessa fayyaa mareessisuu qabu jechuudha. Maaliif inni lammaffaan kun wanna qaamni ishee yookaan gadameessaa sanii waan wal hin qabanneef jecha rakkoo guddaa waan fiduuf jecha haa ta'utii har'a barumsi keenya kana fakkaataa. Akkasumatti illee har'aaf kanarratti nuuf gaaffii yoo qabaattan komantii jala naa katabaadha. Akkasumatti illee gaaffii feetan na gaafachuu ni dandeessu. Akkasumatti illee kana duratti kutaa 10 boqonnaa 3 irratti waa'ee kanaa bal'inaan ingiliffaadhaan illee isinii dalageetiin jira warreen sadarkaa lammaffaa. Almost kana warreen sadarkaa tokkoffaa irraa baruu barbaanne yaaduma isaanii fi na gaafatanii kanallee kitaaba isaanii fi kitaaba kutaa 10 irratti irraa xixiqqeessee barreessee akkasumatti illee barreessee gara kana isiniif dhiyeessee galatoomaa jabaadhaa. Follows like godhaa, na jajjabeessaa, sheeris godhaa. Akkasumatti illee anaaf jalqaba waan ta'eef na jajjabeessaa isiniin jaa. Galatoomaa hanga barnoota keenya yeroo dhufutti boruu wal dachaana. Galatoomaa halkan gaarii.